Bismillah, alhamdulillah, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. Nabiin alayhi salaatu wassalaam guyyaa tokko gama sahaabota isaa dhufe. Dalagaalee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa diin keenya keessatti bootaa guddoo kenneef, kan sadarkaa guddoo kenneef, caccaaltuu hojiilee irraa takka isaaniif himuuf Nabiin alayhi salaatu wassalaam isaan gaafate. Gaafii isaan mirqaansitu, kan hojii tanatti isaan kakaaftu isaan gaafate Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Maal je'een? Alaa ukhbirukum bikhayri a'maalikum wa azkaahaa cinda maliikikum wa arfacihaa fi darajaatikum wa khayrin lakum min infaaqi adh-dhahabi wal-wariq wa khayrin lakum min an talqaw caduwwakum fatadribuu a'naaqahum wa yadribuu a'naaqakum. Isiniif hin himuu jeen Nabiin alayhi salaatu wassalaam, irra caaltuu dalagaalee teeysanii, ta Rabbi biratti subhaanahu wa ta'aala akkaan qulqullii taate, ta sadarkaa teessan isiniif ol fuutu, dahabaa fi meeta karaa Rabbiitirra kanachuurallee tan caaltu, ta adawwiillee wal qunnamtanii jihaada godhuurallee kan caaltu isiniif hin himuu jeen Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Maali hojiin tun? Hojiin sadaqaa caaltu, tan jihaada caaltu, ta darajaa namaa ol fuutu guddoon tun dalagaa tami? Maal ja'aniin sahaabonni ajaa'ibaniiti? Qaaluu balaa yaa Rasuulallah. Ee nuu himi yaa ergamaa Rabbii ja'aniin. Faqaala, ni je'e Nabiin alayhi salaatu wassalaam, Dhikrullaah, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dhakkaruudha, isa dubbachuudha, isa yaadachuu heddummeeysuudha je'en Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Rabbi dhakkaruu heddummeeysuun darajaas namaa ol fuuti, mindaan Rabbi biraa subhaanahu wa ta'aalaa arkatanis guyyaa qiyaamaa akkaan guddoodha. Araarama Rabbiitillee ni arkata namni dhikrii heddummeeysu. Akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessa je'etti: والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Dhiiraas tahee dubartiirraahis nama Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dhakkaruu heddummeeysu, Rabbiin araarama guddaa fi miindaa guddaadha ballama isaaniif seene jee, kan guddina isaa Rabbi malee subhaanahu wa ta'aalaa namni biraa hin beeyne. Wanni Rabbiin uume tun hundinuu Rabbi qulqulleessiti, tasbiiha gooti. Hattaa mixiinleen godasii keessatti, qurxummiin bahar keessa jirtus, shimbirroon allaattiin samii keessa barartuus, beeyladaa fi jamaadaanni, dhagaa fi mukniniis hundi Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa qulqulleessan. Maal jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa? وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. Wanni Rabbiin uume tun hundinuu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa qulqulleessiti isa faarsuudhaa wajjiin, ammoo isin hin beeytan tasbiiha isaanii jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Afaan Rabbiin isaan beeysiseen tasbiiha godhan. Namni dhikrii godhuu fi namni dhikriin goone akka nama jiruutii fi akka nama du'eeti. Namni Rabbi dhakkaru akka nama jiruuti, ka Rabbiin dhakkarre immoo akka nama du'eeti jaa Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Maal jee Ibnu Teeymiyaan? الذكر للمؤمن رحمه الله تعالى: الذكر للمؤمن كالماء للسمك. ذكرين مؤمناف sadarkaa bishaan qurxummiidhaaf jiruu jirti. Yoonii fi qurxummiin bishaan hin qabaanne jiraachuu hin dandeessu, namni mu'minaatiis dhikrii malee jiraachuu hin danda'u jaa. Nabiyallah Yunus alayhi salaam gaafa inni aaree qawmii isaa biraa deeme, kan bahari yaabbate doonii, ka achitti bahar sun keessatti hidhaadhaan darban, ka qurxummiin isa liqimsite, huutun cadiim. Garaa qurxummii kana keessa ilma namaa kan jiru, dukkana garaa qurxummii, dukkana baharaa, dukkana halkanii keessa taa'ee Nabiyallah Yunus alayhi salaam Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jiruu isaa achi keessatti isaa katabe, laakiin tasbiiha qurxummii bahar keessaa tasbiiha guutuu isa dhageessise Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Hoggaa tasbiiha qurxummii sun dhagahe, inninis Rabbii dakkaruu heddummeeyse. Maal jee Nabiyallah Yunus alayhi salaam? Rakkoo tana keessa jiraachuu isaa hoggaa if arke, gabricha Rabbii isaatitti haajamu tahuu isaa mul'ise. Laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu min adh-dhaalimiin. Ka haqaan gabbaramu si malee hin jiru, qulqullooyte, anis warra diliin lubbuu isaanii miidharraa hin tahe jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Tasbiiha kanaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa najaa isa baase. Odoo tasbiiha sun godhu baate, falawlaa annahu kaana min almusabbihiin lalabitha fi baxnihi ilaa yawmi yub'athuun jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Tasbiiha sun silaa warra godhurraa tahuu baate, garaa qurxummii san keessa ilaa qiyaamaa jiraata jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Laakiin tasbiihni rakkoo addunyaatii fi ta aakhiraatirraahis nama furti. Namni furmaata barbaaduus tasbiiha haa heddummeessu, kan darajaa barbaaduus tasbiiha haa heddummeessu. Warra Rabbiin zikrii laaffiseef Rabbiin waa godhu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.